بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Rabbiin amrii isaa eega ragaggalchaa hamtuu fi toltuullee galata sii galchaa hedduun hugarsiisee qabrii sii awwaalchaa warra kophee malee kuteel kan gurraachaa arraas kottee duudaa tukkas ta'uu halchaa eenyu himaaf yaaboo warra harka bitaachaa akki dur hin jiru jijjiirradhu ilaalchaa. Ja'aatiitti himaati achirraa oolchaa tolen jettu isiinuu qabdi farra naachaa. Adab hadhuuraachaa siliqimsa arbii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Rabbi maqaa isaatiin waa hunda eegalu maqaa kee dubbachuun fedha yaa jaliiluu hin jiru si malee wanni namaa tolu yaa Rabbi si malee bobbaheen galu yaa Rabbi nuu kenne jecha jecha caalu jecha hin jirre humaa wanni sama taalu yaa Rabbi si malee hin gabbarru maalu maaluu isaan caalu isaan nu fayyise qalbii yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi yaa Ilaahi har'aa boruu suma faarfama wallaahi jenna halkanii guyyaa alhamdulillaahi faaruu tantee hoggayyuu nu laaffisi gaahee waa hunda keessattuu gargaarsa naa ta'i har'a barra khayriin dubbadhu naa kaahi balaa jinni insi na'uudhu billaahi siikaan kofalchiise khaniin ja'a boohi hamtuu fi toltuunis hundi sumarraahi nurran kaahiyaa'i mataan taan dhugabiin yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Rabbi mootummaan isaa hoggayyuu jiraatu akka mootii nama shuumamteen shaaramtuu na gargaaraa jettee eenyutu naa jamtu akka keenya si tura hanga walitti laaqamtu waa dhuumte takkallee faayidaa malee dhuumtu eeta barartuu fi talafarra deemtu tatawaa taatuu fi eetatti godhan qoomtu garii bittaanillee gubaniin gubamtu taanis ganna gamte lafarraan guuramtu waa himamteen dhumtu hedduu rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii tanaasan hijee lakkaawee fixa hundaahu addumaan baaftee hirtee fixaa kan firii nyaate kan nyaatamu kaacitaay khasiri kun jiru hundi sii wal qixa kan jabaa goote kan laffiftee taa'e waan gooteef wallaalee jabaa lafaate ta'a tafii dhiisee tasaa saame harkaa fixa jechuu isaatiin ni bu'u eenyu na gaafataa hin haftuuf laafaanis irrumaa baafata dhaqeetti dhaabbataa boruuf ula Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin ol qabii. Yaa Rabbi suma qaba aangoo jabaa waa hunda yaa Rabbi si mata addaan qabaa siitu addaan tiisaa ilkee fi arrabaa siitu kaan ol qabee fedhu kan qaqqabaa. Dhiira tamtu dhufee si gaafii dhaqqabaa akka waa waa taruu ifumaaf lallabaa qoonqoo saatu suma ati yaada qallabaa uumaa ta'e hundas beeyta jalaa gubbaa ati ka keenya meegee maaltu waa si dhibaa waa hunda si gubbaa hin qabdu dadhabbii yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi diini ol qabi mee gorsa biraatu ofirraatu madiisa uumaan isaatun hungu waa nama barsiisa Rabbi jira jechuu nama agarsiisa warra qalbii qabu Rabbi tamansiisa waan biraallee dhabdu miilaani kanniisaa warshaa namaa kamii deema deemisiisa Ameerikaa moo Chaayinaa haadha kee fide jiisa bineensa xixiqqoo gartan santiitiisa Rabbiin nu gorsuudhaaf deema deemisiisa ganama bariisa bobbaadeen deema subii yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala uumaa isaa taname akkatti uume ilaalaa hunda wal dhabsiise godhe walii faallaaye gorsuuniif karabbii banirra cuqqaalaa kaan oofee kaan qabeetti kaayessa kaala nuti fayyaa isaatiin olii gatu taalaayee Rabbi kana godha akkami wallaala wajjumaan jiraacha aduhee sawwaala qabeenya ni dhiise biraa deeme dhaala nun taasisin balaa warra dhabeen qalbii yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi ee yaa Rabbi suma akka qabu jabeenya siitu harkaan qaban du'aa fi jireenya waa sirraan dhokattu tadhii fageenya ni beeyta hundaa hin taane akka keenya gaaf tokko fuula kee dura dhufuuf teenya guyyaa namoo ja'u lubbuu eessa keenya nummudi yaa Rabbi gaafa san xiqqeenya sumarra if keenya nu baasi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabi Hirkoon keenya suma yaa Rabbi yoomuu gaafa jinni insi walitti qabamu waan asitti hojjete irraa gaafatamu tiyyumaa na baasi guyyaa ja'u namu gaafa sansi malee humaan taruu qabu nagayaan baha jechuun gaafa sin eegamu rahamata kee malee humaan kajeelamu ay hoggaa himamu zamahariir hanjabbii yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa boogaafas waan najaa bahaniini xaahuuta kafranii Rabbi tamanuuni afaan hin jaanii qalbiin dhugoomsuun geggeessuudha hojii akka walitti aanuuni akkuma jehetti ergamaan rahmaanii ergamaan Rabbiin nu erge rahmataanii isa haa qananiisu Rabbi jannataanii nagayaa rahmanii ittaaroon gobu nabii yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi diini ol qabi yaa Rabbi yaa Rabbi diini ol qabi Leenca ija kuulaa ergama khaaliqaa Rabbiin dubbate ifii wajji maqaa ergamaa Rabbirraa nu fide diina qaa'ee isaan nurraa buuse waaroo kufrii qaqaa ifaan ni qabsiise bakkayyuu billi qaa'ee baatiliin dhufnaan dhiise duraa maqaa'ee addunyaa wal ga'ee suuta siqaa siqaa Rabbii tutti naqaa'ee tajaalatee qalbii yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee gabbaramaan haqaa ee Rabbuma jennaa Muhammad ergaa Rabbii ta'uura gabaan haa jecha kana jechuuni muslima taan haa'e jechan jirree humaa wanni isa mizaanaa isaaf jecha addunyaa tanarra jiraanna isumaan asirraa akhira godaan haa'e dhugoomsine baruu sitti najaabaana hundaan kennu Rabbiin abbaa fedheef kennaa badhaasa Rabbiin kenna diinii kana eetan hagammanaa faaruun keengete Rabbii yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee Hayyaa jecha jennaan laafaan hin jabaatu yaa jecha dachii fi samiirra ulfaatu hin jiru takkallee wanni siqqittaatu yaa badhaasa Rabbii kennu kajaalatu xalayaa eenyummaa Rabbiin namaa laatu qulfii muumintoonni jannataan banatu yaa jecha huqqataa je'ettiin gabbatu. Khajaalatuuf kenna hundinuun arkatu wahi laaffisuudha kanamuu darbatu warruma jaalatuuf kenna malee Rabbiin yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee ee Rabbi nu erge ergama rahmataa yaa Rabbi itti roobsi nagayaa rahmataa kan hadiiniin ittiin ol qabanne mataa'e tanaaf nu taasise irra caala ummataa nabiin keenya kunoo akkas jee dubbataa'e ambiyoonni ragaaf boru si yaammataa'e gaafa ummanni isaa haadan ambiyoota boodarra uumame boru dura kutaa warri dura seenu isin jannataa gammadaa ummataa kanuun je'een nabii yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee kanaa achi boore maali barbaannu itti hojjechuu qofa wanni nuti yaannu ni milkooyna yaa boola fadhiisuu baannu yaa ummata nabii diinitti ajabaannu nuuf owwaata Rabbii nuti isaaf owwaannu sinqii gaafa sirraa akhira godaannu sannuu taawaanii achi dhaylee nyaannu yoo hojjanne hojii Rabbittiin dhiyaannu boruu fuula isaa duratti hin xiqqaannu ikhlaas haqa baannu nuun hin ja'u dhabii yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee eenyutu irra caala haadha ummata Muhammadee ummata gabbaru waahidu samadii gabbaru ofirraa dhiise waan Rabbii gadi hinge warra adda baase beeku tolaa badee karaayaan hudaandii balla guyyaa adii faaya tur hin qabne waa takka maammudii kunoo diin akkana jiraatu mee fidii mee kunoo barbaadii hin gartu gatii gubii yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabee alhamdulillahi mija'a haa jennu waan inni nu godhe waan lakkoofne hin finnu kan uu kenne Rabbiin diin akka jaalannu. Waan jaalatu kajaalatu malee hin kennu. Mindaa duniyaadhaa humaarraan eeggannu. Akhiraa malee waan rabbiin nuu kennu. Afaan keenyaa malee hin himinaan jennu. Nuuf kenna deebisaan waan feene gaafannu. Ummata keenyarraa hin qabnu waan dhoyfannu. Waan itti gammannu qaba soora qalbii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Diiniin kennaa Rabbii arjoome nurratti. Diin hunda caalu harkaa qabna nuti waan turaa duubattiin iflaallu daawwiti. Mucjizaan tulloofne ilaa qiyaamatti. Waa takkan haa jabnu ee waan biraatitti. Wanni feene hundi isa keessa jirti. Diin keenya daawwiti duraa duuba garte. Guutu irruu miti humaan qabu ceebi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Islaamummaa tana hawaa hundarra qaali. Yaa boonuti wanni diinuu caalu maali? Yaa nama qalbii qabu mee gallaali. Yaa rabbiin godhe islaamummaaf ahali. Rabbi taamanii abbaa fedhee olii gosa lammiin filuu obboleessa walii. Warra diin hin qabne itti goona cuulcuuli. Tokko gadii olii habashii arabii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Ayyaa bareedinaa tola diinii keenya. Islaamummaa jechuun mataan sii qabeenyaa dhimma nageenyaa jechuu ni dandeenya. Karaa nama geessu rabbitti dhiheenya. Tikhawaa hundaati lubbuu fi qabeenya. Mirga namaa dhiibuun hayyamu xiqqeenya. Akka jabaa laafaan garsiisu jabeenya. Gaya diiniin keenya hin qabnu waan birgaabbii. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Diin bareedaa kana fidee dhufe nutti caalaan ambiyoota ergamaan rabbiitti nagaya rahmanni haa jiraatu irratti diinii dhoysaan qabne ifaa fi ifatti. Nabiin ka ergame jinnii fi insitti namuu dhaqaa himaa jee ummatatti afaan inni beeku akka isaa galutti diiniin qabne histi hin jenne afaan namaa ajibbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Addaan godhuu diiniin keenya jecha gocha akka diinii keenya maaltu nama tolchaa dubbii adda baasee ifa namaa galchaa shakkiin hin jiraannu keessatti sodaachaa. የለውም ዲናችን የቋንቋ ጥላቻ መጽሐፍ ስታነቡ በእኛ ቋንቋ ብቻ ዋናማን እንጀኡ ሁንዲሳ tokkicha dhagahi namicha yoo si galee dubbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Jibbaan hamaan qabdu amantiin dhugaate. Saba namaa jibbuun waa amantii miti afaaniin amantii keessa waan biraatiin akka beekuu qabu kana hundi namaati. ካለኛ በስተቀር ማለመን ማለት ጫና ማድረግ የለም ሰው ላይ በጉልበት። ኧረ ተው ይሻላል ብታስቡበት። ላኪ ከሲምት itti ati dubbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diiniin nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabi. Yaa Rabbi yaa Rabbi diini nu ol qabi.